ammasuu kennaa miidiyaa hawaasummaa kana irratti waggoota hedduufan beeka. Ammasuun dubartii jabduu, tasgabbooftuu, tattabattuu, xiiqoftuu fi sabboonummaan ishee hanga gaara Kilimaanjaaroo ga'u ta'uu ishee sirriittan quba qaba. Silas eessatti baatee baddii? Kan dhalattee Dambidoolloo, kan guddatte immoo Amboottidha. Kabajamaan abbaa manaa ishees ilma warra Ayyaantuu, ogeessa seeraa cimaa fi ilma sabaati. Seenaa isaan bara wayyaanee dabarsan hedduudha. Sun seenaadha. Har'oo maaltu mudate laata? Bara ilmi Oromoo kam addunyaa dinagdeetti seenuu qabu jedhee mootummaan illee sadarkaa gadiitti badhaadhina maatii fi inisheetiiviidhaan hawaasa jajjabeessu kanatti maatiin kun hojii investimentii seenanii dinagdeen of tumsanii maatiif biyya isaanii jijjiiruuf kutannoon akka kaatee dubbatti. Ammasuun sanas kan eegaltee mana guddaa G+4 magaalaa Finfinnee keessaa qabdu mana diizaayinii ulee abbaa bokkuu fi siinqeen bareedee ijaarame baankii siinqeen qabsiistee hojii albuudaatiif ulaagaa ayyama yookaan immoo seera qabeessummaa ishee guuttattee albuuda Tantaaleemii jedhamuu fi Litiyaalemii jedhamu godina Gujii keessatti akka eegaltee dubbatti. Egaan hojiin albuudaa ulfaataa waan ta'eef daandii sanaaf barbaachisu akkasuma haal duree hunda fixattee hojiitti galte. Egaa oomisha albuudaa barbaadu sana bira geessee yeroo gabaaf dhiyeessuuf jettutti qaama mootummaan dhiistee ba'uu akka qabdu natti himame jetti. Kun dhugumatti seenaa baay'ee nama gaddisiisudha. Maaliif qabsoon keenya kan siyaasaa qofaa miti? Kan dinagdeetillee bara wayyaanee namni tokko Tigree ta'uu qofaan albuuda biyya kanaa akka dhagaatti ittiin taphata ture. Intalli Oromoo seenaa guddaa jijjiirama kana keessatti qabdu kun ulaagaa seeraa namni kamuu guutuu qabdu guuttee erga argamtee maaliif dhorkamti? Eenyutu hojjetaa? Egaa namoonni akkanaa hin hojjenne ilaalaa haga ammaatti hojiin kun baasii malee galiitti hin jijjiiramne. Baasiin hojii kanatti bahe yoo xinnaate qarshii biliyoona 42 jechuun qarshii guddaadha. Qarshiin kun kan baankiiti. Baankiin kun bor yoo mana kana qarshiitti deeffachuudhaaf dhufe carraan maatii kanaas maal ta'a? Dubartii kana booda maatiitu jira. Dhala yookaan immoo ilmaan isheetu jira. Carraan ilmaan ishee maal haa ta'u? Silaa biyya namni ayyama baasee gibira mootummaa kaffalaa hojjechuu mannaa saamichaaf hannatti yookaan immoo hojii kotorbaandiitti bobba'e kana keessatti warri ayyama hojii baasanii seera qabeessaan doolaara gabaa biyyaaf dhiyeessaa albuuda isaanii immoo seera qabeessaan kallattii mootummaan kaa'een gabaa biyyaa alaaf dhiyeessan kunneen beekamtii argachuu qabu malee dura dhaabbatamuu hin qabu ture. Tarii ijji mootummaa bal'aa waan ta'eef balleessaan ishee hin beekne yoo jiraate gorfamtee akkasumas immoo fedhii namoota dhuunfaa guutuu diduun gabaasa sobaan kan mootummaan bira hin qaqqabne yoo jiraate ilaalamee dhugaan maatii kanaa akka galuuf hawwii kooti. Mootummaan kun mootummaa misoomaa waan ta'eef rakkoo kanatti deebii hatattamaa akka kennus ani hin shakku. Asumaan obboleettii koo Ammasuu Waaqayyo maatii kee akka hin tamsaasne illee kadhata kooti. Kanaaf qaamni dhimmi kun ilaallatu dubartii dubartummaan ishee osoo hin daangessiin ilmaan isheef maatii ishee Finfinneetti gattee bosona Gujii keessatti haala ulfaataan dabarsite kanaaf firdii qajeelaa yookaan immoo murtoo qajeelaan akka kennitan kabajaan isin gaafannaa. Egaa kun biiroo pirezidaantii Oromiyaa yookaan immoo obbo Shimallis Abdiisaatiif kan dhiyaatudha. Kun miidiyaa keessan gonfoo miidiyaadha. Warri isin qaqqabe sheerii gochuu hin dagatinaa. Dhimmi dubartii kana dadhabinni ishee hundumtuu furmaata akka argatuuf sheerii godhaa fi eebbifamaa.